Demte sente olle torasay Ansuman farsa Yumba ese saba welisa Adam Harun enyulatam Wahin sedda madda allatti naggori Damsa kiyas fudhi samiirraan barari Oborrattis gorii jaallan kiyyaa jira Dhagii gubbaa marii dabbaal mootii gaaraa Jechuun kan weellisan walleewwan arra namuu bakka deeme hundatti dhagahee dinqisiifatu yoomillee taanaan qalbii saba Oromoo keessaa hin banne tanaam yoo taaf gameeyyiin aartistoonni aartii sabaa waa hedduu irrattis weellisanii jiru kanaafis dhaloota seenaa beeku ta'e jennullee nagee rabbiitiis isin gaafachuu hin daganne harka fuune hundi keessanuu nagaa keessanii jechaa nu hordofaa kan isiniin jedhuus an Jamaal Abdulleeti seenaa qabsoo Oromoo keessatti gumaacha olaanaa kan qaban yeroo rakkinaa keessatti sagalee Oromoo ta'uun qabsoo bilisummaa hadhooytu mootummaadhaan gaggeessaa kan turan tunni qabsaa'ota hangafaa artistootaa fi hayyoota afran qalloo keessaa tokko ta'uun aduu gaafa ammajjii 10 akka lakkoofsa warra Itoophiyaanotaatti bara 2011 keessa biyya abbaa isaaniitti warra deebi'an keessaa tokko hayyuun gameessa namaa aartist Adam Haruunis isa tokko ture. Gadamtoo fi abrooti roobubbaas marii salaamannaa jeebareedduu darjaree. Weellisa Adam Haruun jaalala yakka hojjetteef seeratti dhiheessaa yakka isiitiis hojjetee ragaa lakkaaweeti irratti mirkaneessa adabamuu isiitiif ni dhiichisa ragaan hundi jaallan isii tahuutu ammaas hedduu nama rifachiisa ta'us ni seente mana amala sirreessaa. Sirboota Adam Haruun sirbu tahuu yedaloo fi walaloo qabaachuu qofaatu sirba fakkeessaa. Lamanuu qabee abbaa dargaggaati naa'ifii hamuus eegaawati. Adam osoo haala kanaan hawaasa Oromoo fi nama afaan Oromoo beeku hunda biratti fudhatamaas arkatee jiruutuma bara 1991 keessaa bara ifaan billiqjee dhaame sun keessa dhufe. Ammaas hidhannoo sammuu san cinatti hidhannoo meeshaatiin dirmatee hidhannoon tunis tan duraan beeku bakka itti addeellatee dhufeeti bakka weellisuun barbaachisuttis weellisaa qabsoo wajjiin qaceele tahuu isaatii weellisaa Adam Haruun goga qabsoo aartiitiinis miseensota hawwisoo caffee gadaa keessaa nama tokko tahuun amma akka duritti walaloo fi yedaloo iddoo mijaawatti barreessuun hafeeti harki tokko hidhannoo harki tokko qalama akki itti barreessu adda tahuusi akki itti weellisummoo tokkuma. Adam Haruun michuu baay'een qabaa lixa biiftuutirraa dhaamsa koo gahiinii Oromoota maraan jechuun Oromoo tokkoomsuufis ifaajeen isaa xiqqaa miti. Oduma sirbinuuti saayibticha kiyya tokko lafaa kee dederiino taraan teeti sirbiiyye anaa mo'ee hoon maallaqaan sirbitachiifne annamaa miti hoggaasin haalaaf amalaa fi bifa siitirraa jaalala dhugaatu na qabe irra si jaal'e jechuudhaan booheerarra magaala shaggeeffuun tu'uburraa waa xiqqoon siima bareedina sirraa dhalateetin jiru bareedni isiirra tolchee uume rabbiin waan hambifne irraa lucce rifeensa sii mudhii siirra jira tana ta'a qallaadha fuulli sii konkonne waan bira heeromina mormitaa kuurra ni jira hir'inaniin dhabee haalaa fi bifarra nyaarri ija siidhaa kun wal tuqeeti jira ijji si'i goobananii ifti urjiirra adiidha ilkaan sii kaarruun akka bira gurraattiidha ilkoon tumaami uumaarra dhaabaa dhaabbanni siilaata akkam jira jettee hin jarjarin kaasifani mu jira gabaabduu jaamtu eertuu miizaabarra qallayyoo mudhiinsii. Tijaalle jechuudhaan ba'uweerarraa magaala shaggee bontoo hoborraa. Artist Adam Haruun toora bara 1950 kana keessaa baha Oromiyaa godina Harargee bahaa aanaa Malkaa Balloom naannawaa magaalaa Jaajaa ganda Haajii keessatti hayyuun aartii Oromoo kun kan inni dhalachuun biqilee. Adam Haruun yeroo dhalatee qaamaan jabaatuusi akkuma ijoollee baadiyyaa isaan birootti maatii isaa gargaaruuf horii tiisuus jalqabe. Barnoota isaatis naannawaa dhaloota isaa Jaajatti kan inni jalqabe.
Adam yeruma ijoollummaa kanaawu harkisaa wahuma kataba tureem. Wahiis ni qindeessa tunis fadhee osoo hin tahin sammuun isaa waa kalaquuf uumamuu hin ooltu ta'am. Tanaas taatu taanis mee itti achi fullaaneeti ilaallama. Weellisaa Adam Haaruun waggaa xiqqoo jabaatee karaa dardarummaa tana keessa achi deemuus ifaa bilisummaa kan baabiiftuutii billiqe sanitti ida'ameem. Adda bilisummaa Oromoo seenuun jaarraa abbaa gadaa qunnamuu isaatiin. Adam osoo gandi weellisaa tahuu hin oolu je'ee isa eeguuti dhukaasaniin ji'eem. Jiruu mana oowwaa warraasanii baheeti dirree qabsootan ala oolanii bulansan jireenya godhateem. Weellisaa Adam Haaruun umurii dargaggummaatiin akka jaboleen ji'eetti loltuu addaa taheem. Lolli yeroo san gaggeeffamu humnoota ollaa kan Oromoo weeraranii fi mootummaa dargii jidduutti kan ture ta'uusi murannoo hogganaa sooreessa jaarraa abbaa gadaa waliin humna qabaniin diina Oromoo tarkaanfii boonsaa irratti fudhachaa turuun ni himamaam. Bodarra wal dhabbii dhaaba keessaa dhalateen hogganoota dabalatee Adam Haaruunis warra yeroo sammuufatee dhaaba qabsoo Oromoo keessaa bahe keessaa nama tokko ture. Adam duraanis nama beekumsa kannaa uumamaa qabu waan taheef qabsoo dhuhaasaa keessaa bahuus harka maratee osoo hin taa'in qabsoo warraa isaa tan aadaa fi eenyummaa saba ifiitiin mul'isan bifa sirbaatiin afaanii buqqaafateeti. Walleessaatiin dhawwaaqee aartii muuziqaatiin sabaaf sagalee ta'us jalqabeem. Adam gaafa sirba jalqabuusi walalooleen isaa tan akkana jettu faadha turteem. Aramaa yaa dubroo laal ni gallaa yaa dubroo laal je'eeti osoo addan murin nama booji'a bareedinni kee bareedduu harargee ta'uun si shakkee je'eeti ammaas itti fufeem. Nama booji'a bareedinni kee shakkee harargee ta'uun si shakkee. Artistoonnii fi hayyoonni tuuta afran qalloom gumaacha qabsoo Oromoo keessatti taasisaa turan yaadachuuf hangafoota Oromoo fi keessaa haarsaa ijoollee afran qalloo kabajuun uummata Oromoo kabajuu akka tahillee keessa beektonni sabaa hedduun ni dubbatan. Dhugaan jecha kanaatiis yaadannoodhaaf torbaan afran qalloo sagantaa adda addaatiin akka kabajamuus tahee jira. Dhiboo weellisaa gameessa namaa aartist Adam Haaruun aadaa fi duudhaa Oromoo kamtu irraa hafeem. Heeraa fi seera Oromoo fuudheeti daddacha heeraatiinis dhufeem. Hayyoota Oromoo sirbaan iyyaafata akka iyyaafatan dhaamsa dabarfata. Adam weellisaa tahuu yedalumaan isa beektaam. Hojiin isaa yeroo hedduu dhaloota sabaa biratti aartiin jiraatus ammoo gorsa kana baay'ataam. Adam Haaruun dubbii gorsaati weellisaa kan dogoggora qabu dhageeffateeti irraa barataam. Dubbii hayyummaati weellisa wallaalaa hayyuu taasiseeti. Yaada manguddummaatiis kan weellisu kan wallolee walitti araarsuun sirba istiidiyootti weellisuunis mana barnootaatti nama ergaa tureem. Kan dhageeffatee deemees ni barataa. Namni kamiyyuu namaani nama tahaatii tokkoomaa jechuunis tokkummaan tan arrallee dubbachaa jirru tana tahuu isii ifatti mul'isaam. Inumaa yeroo manguddoon sirban jaalanne kaaseeta Adam Haaruun itti nuu kaayaa jettuutu tureem. Adam Haaruun jaalalaaf haa sirbuu malee inni osoo waanuma fedhe sirbeellee gorsa keessaan dhabu.